Dogongora shamarran keenya baay'ee gizee biyya Arabaa hojjennu jechuudha. Dogongora mataa keenya irra nu ga'u harka keenya fuunee harka kennannu jechuudha. Egaa shama harka fuunee kabajamtootaa fi daawwattoota hordoftoota keenya nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa bakkaa fi lafa jirtan isiniif haa baay'atu. Anis obboleettiin keessan bakkaa fi lafa jirutti Waaqayyoof galannaa ga'uu nagaa fayyaa kooti. Egaa viidiyoo haasaadhaan isinii dhufeen beeku akka duraanii amma immoo isiniif hin dhufa jechuudha. Keessa isiniif hin makaa. Egaa har'a wannan qabatamaan ija kootiin argaa jirudha. Wantoota shamarran keenya biyya Arabaatitti ta'aa jirudha jechuudha. Abbaa manaas qabaadhu, jaalallees qabaadhu, firas qabaadhu, waan feetes qabaadhu jechuudha. Shamarran biyya Arabaa baay'een isaanii kaaddamaa jiru jechuudha. Baay'een keenya maal ta'aa jirra? Kaaddamaa jirra. Maaliin kaaddamna? Eenyuun kaaddamna? Akkam taana kan jirudha. Egaa nuti biyya Arabaa gizee teenyutti baay'een keenya akkaawuntii mataa keenyaa hin qabnu. Maallaqa keenya akkaawuntii namaati irratti kan nuti erginu jechuudha. Inni galee maallaqa keenya maal goona? Akkaawuntii namaati irratti. Akkaawuntii eenyu? Akkaawuntii obboleessaa, akkaawuntii obboleettii, akkaawuntii abbaa manaa, akkaawuntii haadha, akkaawuntii abbaa, akkaawuntii garagaraati irratti akkuma nuti walitti dhiyeenya qabnuuni haala saniin kan erginu jira. Isaan keessaa hunda hin jedhu. Baay'een garuu shamarran baay'een kan miidhamaa jiranidha jechuudha. Isa keessaa baay'een isaanii amma obboleettii keenya takka kanan asitti arge qabatamaan jechuudha. Shamarran biyya Arabaatii galan ijoollee hedduus kan arge jechuudha. Ijoollee biyya Arabaa hojjettee galteerraa rakkattuu gadi shamarran biyya keessa jiran osoo hin taane shamarran biyya Arabaa hojjetanii galanidha. Shamarran biyya Arabaa hojjetanii galan maallaqa dhabaniiti yookaan immoo birrii hojjetanii argachuu dadhabaniiti hojii wallaalaniiti lakki hojii wallaalaniitis miti maallaqas dhabaniitis miti jechuudha. Rakkoon keenya bal'isnee yaaduu dhabuudha. Rakkoon keenya nama amanuudha jechuudha. Shamarran biyya Arabaa kan miidhaa jiru eenyudha? Nama amanuudha. Nuti baay'inaan ni amanna. Namni kunii nan ganuu. Namni kunii akkas nan godhu. Namni kunii kan kooti jennee amannee namni nuti amanne sun hedduu keenya ni gana jechuudha. Ni galee hedduu maal godha? Ni ganaa jechuudha. Egaa kana jechuun kiyya immoo maallaqa ofii keessanii hojjetattan maallaqa kushiinaa madaamii keessatti gubattanii fiddan tokkoffaa gaafa warra biyyaa irratti akkaawuntii namaati irratti ergitanii warri biyyaa sun Itoophiyaa keessatti amma sa'aatii kanatti maallaqaan warri Itoophiyaa namoonni Itoophiyaa maallaqaan baay'ee rakkattoota jechuudha. Dhiifama. Yeroo kana maallaqni akkaawuntii namaa irratti gala. Namni maallaqa isin irratti erguu argitan sun maallaqa san baasuu ni danda'a jechuudha. Yeroo kana namni tokko dhufee maallaqa naa liqeessi yoo jedhe maallaqa san liqeessuu kan nama tokko kennuudha. Maallaqni gaafa liqeeffame, liqiin gaafa namaa kenname, namni yeroo ammaa liqii namaa deebisaa hin jiru. Inni itti aanu bakka amma ittiin hojjenneeti itti deebisnaaf jecha jedhamutu jira. Maallaqni nuti asii erginu sun isaan hojjennee maallaqa kana itti fayyadamnee kaaneet booda waannaa bakka ittiin deebisna kan jedhutu jira. In baafama maallaqni sun garuu erga baafameen boodatti immoo hin deebi'u jechuudha. Inni kun miidhama. Egaa karaa turkutamee viidiyoo addaan na jalaa cite jechuudha. Dhiifama sinin jedharra deebiidhaani gara viidiyoo kiyyaatitti yeroon sin deebise jechuudha. Nama maallaqa keessan jechuudha akkaawuntii namaati irrattuu galchanii gaafa biyya galtan gara akkaawuntii kiyyaatti naa jijjiiri gaafa jettuun namni sun akka waan ofii isaatiif hojjetee fideetitti maallaqa san akka waan maallaqa isaa ta'eetitti gara akkaawuntii keetii dabarsuu garaa isa nyaata jechuudha. Kuni rakkoolee gurguddaa biyyattii keessatti mul'achaa jiruu fi miidhama shamarran biyya Arabaa irratti argamaa jirudha. An akka mataa kootti jechuudha yoo dandeessan maallaqa keessan harkatti qabadhaatii biyyatti illee galtanii sharafachuu ni dandeessu jechuudha. Maallaqa keessan maal gootanii qabattanii gaafa biyya galtan maallaqa keessan hanga barbaaddan yoo qabattanii dhuftan boolee keessatti maallaqni hin fattashamu maallaqa qabda jedhanii namni si fattashu tokkollee hin jiru jechuudha. Kanaaf qabattee galtee sharafachuu ni dandeessa. Akkamti sharafatta yoo jettanii warroota achumarraa isinii ergassan
isaan dubbifattanii namni asitti sharafu ni jira alaa waan ta'eef haala saniin namoonni sharafan ni jiru magaalaa naannawaa Finfinnee keessatti haala sanii sharafachuu ni dandeessu. Achi teechanii gaafa galeen baafadha jettanii maallaqa keessan akkaawuntii namaarratti gaafa galchitan maallaqni sun gara akkaawuntii keessanii darbuu dhabuu danda'a. Kuni mallattoo gurguddaa mul'achaa jiruu fi shamarran baay'een sababa kanaan kan bu'aa jiranidha. Uffata kwaalitii eeggatee uffatu. Uffannaa kwaalitii eeggatee yeroo isaa wajjin eeggatee uffatuyyuu shamarran biyya Arabaa irratti miti kan mul'achaa jiru kana nana erge. Eenyu irratti mul'ata? Ijoollee isaan biyya keessatti hojjetatanii jiraatan. Manni kwaalitii eeggatee waa tokko doon hir'atin, meeshaan tokko doon hir'atin, manni guutumatti kwaalitiin isaa eeggatee fataa jedhee jiraatamaa jiru shamarran biyya Arabaa hojjette sun taane isaan biyya keessa hojjetanidha jechuudha. Shamarran biyya Arabaa keessa hojjetan keessa darbanii baay'een isaanii maallaqa kiraa manaa ittiin qabatan dhabanii ji'a 2 ji'a 3 kaffalatanii saniin booda dhabanii kan gadi ba'anii karaarra taa'aa jiranidha. Kana ija kiyyaanan argaa jira jechuudha. Kanaaf biyya Arabaa hojjechuun achi galanii karaarratti kufuu yoo ta'e, biyya Arabaa hojjetanii galanii achi galanii waan uffatan dhabuu yoo ta'e, biyya Arabaa hojjetanii galanii rakkachuu yoo ta'e maal gocha biyya Arabaa deemu? Maaltu barbaachisa? Inni galee kanaaf biyya Arabaa deemuun duratti anis maalifan biyya Arabaa deemu? Ani biyya Arabaa hoon deeme maal gochuufan deemu? Abbaa koo tajaajiluu fi haadha koo tajaajiluu fi obboleessa koo tajaajiluu fi abbaa manaa koo tajaajiluu fi maalifan deema biyya Arabaa? Sammuu keenya kana jalqaba hojiirra oolchuudha. Shamarran biyya Arabaa hojjette akka shamara tokkotti akka waleetti of danda'ee wanni isiniin jedhu wanni na gammachiisoo jiraate ana har'a manan keessa jiraachaa jiru kana jechuudha. Manan keessa taa'ee isinitti haasa'aa jiru kana. Manni kun kan kooti. Maqaa kan kootiin bitame. Maqaa kootiin jira. Namni takkichi na gaafachuu hin danda'u. Maqaa nama biraatiin hin bitamne gara maqaa kootitti na zoorsi jedhee nama hin caqacaqu hin qabu. Kaartaa pilaaniin naannoo kiyya geeraa irratti hojjechiifadhee maqaa kootiin fataattiin jechuu malee maqaa keetiin jira gara maqaa kootti na zoorsisi jedhee makaraa argee nama duuba deemu miti jechuudha. Kanaaf yeroo biyya Arabaa hojjettan wanta godhattan san lafas haa ta'u manas haa ta'u maqaa kan yoo achi taa'amee maqaa keetiin bitamuu hin danda'u yoo kasiniin jedhan ta'e as deebi'aati boqonnaa ji'a 2 fudhadhaatii mana keessan maqaa keechanii lafas haa ta'u maqaa keechaniin bitadhaatii achi deebi'aa hojjetadhaa malee achuma teechanii namoota tokko irratti maallaqa keechan gadi naqaa hin bayina. Gaafa galtan ni miidhamtu. Osoo hin galii waggaa 5 waggaa 6 hojjettanii waggaa 7 hojjettanii gaafa biyya galtan maallaqni akkaawuntii namaati irratti gala yoo ta'e manni maqaa namaatiin bitama yoo ta'e wanni tokko maqaa namaatiin godhama yoo ta'e dhiifama bubbeen akka maleedha. Jiini kun ji'a hidaariti garuu bubbiseera jechuudha. Reef bubbise biyya keenyatti. Midhaanis gahaa jira hammamaa jira kaama. Kanaaf jechuudha achi teechee yoo jette gaafa galtu miidhamta. Shamarran keenya waggaa dheeraa osoo gara biyyaa hin deebiin hin taa'ina. Hojjedhaati erga hojjettaniin boodatti maallaqa keessan harkatti qabadhaati galaati waan lafa bituu yoo barbaade kallattumaan lafa maqaa keetiin bitiiti nama tokkotti wakiilinnaa kenni nama sii hojjetutti deebi'iiti hojjetadhu. Sanii miti yoo jette waggaa ganaa taa'ee ebeluun sun mana naa bitaa maqaa ebeluuti nama mana bitadhaa maqaa ebeluutiin akkas godhadha jettanii biyya Arabaa keessanii umurii keessan gaafa fixxan baay'een keessan ni kaaddamtu jechuudha. Dhugaan isinitti man ni kaaddamtu ni boochu. Gaafa miidiyaa kana keessatti dhuftanii boochantu jira jechuudha. Egaa kana fakkaata viidiyoon har'aaf qabadhee isinii dhufe jechuudha. Yaada dabalataa yoo qabaattan saanduqa koomentii irratti naa barreessaa isiniin jedha. Egaa kana hordoftoota kiyya piraankii guyyaa kaleechaa hojjete irratti immoo ijoolleen osoo hin beekin piraankiin irratti hojjetanii haa ta'uti garuu sagaleen piraankii sanii immoo yuutuubiin na jalaa balleeche maaliif akka ta'e hin beeku gizee tokko yuutuubiin sagalee na jalaa qaba jechuudha. Kana fakkaata viidiyoo babbareedoodhaan gara keessan ni dhufna dhufaatis jirraa ga danda'amaa ta'etti jechuudha. Naannoo ani jiru kana biyyattii ani jiru biyyattiin keenya akkuma beektanii waa'ee chaanaalii waa'ee miidiyaa waa'ee garagaraa kan hojjechaa jiran magaalaa naannoo ani jiru kana osoo hin taane karaa magaalaa Naqamtee Minaamina kana malee gara keenya kana namoonni baay'een hin argamanii ani immoo ijoolluma muuxannoo sirriitti hin qabani garuu muuxannoo itti humaatuman hojjechaa jira karaan iddoon dogongora qabu yoo jiraate walee iddoo kana sirreessi jedha malee koomentii kiyya jalatti jecha arrabaa tokko hin barreessinaa siniin jedha barreessinaan immoo dhimma kootii miti jechuudha. Maaliif jennaani kan akka ofiititti nama yaaddu arrabaan namaaf deebisti. Kan akka namaatitti nama yaaddu garuu gorsaan namaa deebisti waan ta'eef. Ani immoo nama waan ta'eef
dogongorri narraa hin dhabamu waanan dogongoru hin dhabu jechuudha. Maaliif ilmi namaa hin dogongoruu hin jedhamu. Ilmi namaa hin balleechuu hin jedhamu. Namni foon uffate hundumtuu ni balleecha waan ta'eef bakkan balleechaa kootii walee iddoo kana deebii jedhaati koomentii jalatti naa barreessaa isiniin jedha. Kan hin dogongorre isa ardiif samii uume malee ilmi namaa foon uffate hundumtuu dogongoraadha jechuudha. Kana fakkaata. Turtiin wajjin gootaniif ulfaadha galatoomaa. Hanga viidiyoo biraatiin walitti deemti. Turtii gaarii isiniif